nuti mana nasraa kanatti akkasiin supportii godhamtu jennee osoo geema kana dubbatin osoo namta kan dubbatee nuti torbe kana guutuu irraa dubbannee waa'ee siidha uummata oromooti gurra buusnee waan jirruufi xiqqaattus guddattus waada ilmaan oromoo wajjin haasoyne galmaan ga'uun dirqama nurra jiru sii galee because kalee fiidiyoo dalaynee turre anaafi ganni masaradii uma firaa'olii akkasuma namoota biraa kan ammallee asgasti kanarra hin jirre warra gartee miti keessaan nu wajjiniin irratti hojjechaa jiruutu jira isaanii wajjiniin dubbannee turre mana kana finnee isii dubbachuudhaaf nuti dirqama nurra jiru sii galee dirqama nurra jiru bikoos namni mana kanatti isii eegaa jira waan ta'eef. Kanaafi yoo amma geema isii irratti dubbannee wal marannee hawaasaa wajjin murteessina kanallee sii galee murteen kan uummataa fi nuti warra gastee irra jiruuti. Kanaaf nuti waan afaan hin jenne hawaasni kun killis goonee bira kutuu hin qabnu sii galee maaliif nuti ija hawaasaati. Hawaasa dura deemna hawaasa itti jibuullee nurra hin jiru hawaasa kana qalee akkas jenneen nurraanis dantaa isaaniiti yennellee laaffisnee laaluun hin taatu. Yaada kana eega qopheessine gara geemmiitti jijjiiramuun yoo dhuftellee uummanni keenya dhageewuu qaba nu wajjin mana kanatti mari'atame waan ta'eef sii galee. Kanaaf kan danda'e amma sappoortii godhaa kan immoo amma itti hin mijanne gaafa isin geema guddaa san qabdu namni hundi deemee akka sappoortii godhuuf namni hundi akka dhagee gurra buutuuf nagee keenya wallaallee miti sii galee. Ani nama uffata keenya waa'ata guutuu hin beekamnu anilleen masaradilleen. Ganni illeen akkasuma silaa nuti isin dura waan takka waan isin fudhatama qabaa nuti hagaa irraa asitti hin hojjatini isin dulluu namni dulluu kunuun nu jala yaa'illee nu dhaggeeffachuuf yeroo hin qabu sii galee. Kanaaf waan uummata irratti duraan murteessine uummatuma irratti ammaas murteessinaaf mana kana bannee laa nuti nagee keenya sii galee. Ansi mormutti hin jiru beektee yaanni keenya tokkuma bakka guddaan isiniif qabaa warra waan kana qindeessitan jedhee jira. Masii soorii siif hin kenna masii naa galatoomaadha. Galata guddaa qabdu waan kana yaada kana gadi fiduun waan guddaadha. Kanarratti immoo agaafiin qabu ija faayidaa ishiitiin jedheeti malee asuma irratti walii galamee fa'aa osoo mana isii jedhee yaadeen malee kuni mana kan kee ta'uun asirra mormiin qabu si galeemi. Kanaaf uma rakkina hin qabu asittis taanaan achittis waan qabnuun bira dhaabbanna tarii irra caalatti fayyadamti jedheema isimaaf quunnee malee rakkina hin qabu. Thank you so much. Galatoome wallaayi nageenya laalaa guutnuti waan kana itti yaanneeti fokus gooneeti hafinne sii galee duraanillee fadhiin keenya guddaan akka isin gargaaramtu nuti kaayyoon keenya kan lafaa kaaneef sii galee amma mana kanarratti gargaaramte guyyaa bal'ama isiidhaa bal'ama sii geemii irratti hawaasni keenya gargaare nuti gara keenyaan akka waan gargaaramteetti mooraalii guddootti qabnaa jechuudha bikoos wanna nuti lafaa kaafnee uummata biraan geenye. Kan isin ol baafachuu dadhabde galma gahe jechuudha sii galee isiillee fayyada jechuudha. Assalaamu alaikum Nasara. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Asumaanoo akka wanti amaanaa kan jaamu kana foloo godhaadha. Akka wanti lamma fadhaani. Mana ishee godhaadha. Mana ishee warri jettani asitti ni murataa warri jettan. Akka TikTok seera baasee jira. Obsi mee dhiisi waan kana dubbatimee obsi bareedduutii jedhiifama naa godhii uummanni kun mirga qaba fadhii uummataati kan horte funuuti maaliif namni hundi uumma firaa'oliif. Rakkoon hin jiru yaada ibsachuun waanuma gaarii mariitiin waan deemnuuf malee hammeenya illee itti kakaasee rakkoon hin jiru bareeddu. Namoonni gaafatti fudhatanaan hin beeku ani dirqama narra jiru beektin jira abbaan fadhe gara fadhetti haa fudhatu. Ani dirqama hawaasa kanaaf duraan godhe akkaan ta'us akka maleen ta'us an hawaasa kiyya dhufee dirqama narra jiru bahee moombaan masaratu. Baay'een jiru. Yaa. Bikoos. Noonoo sokkee atileet teenki so maach ani fadhiin kiyyaa fi hawwiin kiyya wanti kuni faashileessee anaaf uummata kiyya walafaanu dhaabee dubbii bakka dhabeetti nama akkanuma fuudhee deemu akkaan hin taane. Jalqabarraa. Nasra hawaasni as jala jiru mana ishii godhaa jechaa jiranii rakkoon qabu mana ishiitillee goonu na'umaa jiru kanas achi deemaa rakkoon hin jiru. Kunoo mufaraalaas jirti asuma nu keessaa baatee dhaqxee mana ishii bantee nuti hundi keenyaa asii ol fudhannee achi deemne achitti sappoortii godhuu barbaaddan taanaan rakkoon hin jiru. Hawaasan deemna waan ta'eef. Masii waa jedhe hawaasni jala mana ishii jala jiranii deemus
achis deemnu rakkoon qabu waan ta'eef asuma achi deemna rakkoon hin jiru. Buqqaanee mana si adeemu yookaan buqqaanee deemna rakkoon hin jiru. Nuti isii fi malee dandeenya keenyaaf miti kana sirriitti nuuf beeytanii fadhii keessaniin yeroo hunda hoogganamna nuti. Abbaan fadee. Bidataa baatee haa ta'uu dandeessaa daa'imallee waan qabduu fi tarii rakkisuu danda'a. Fadhiisis gaafadhaati. Mufraawalee yeroo tokko muhiitii hiikkadhu too uummanni as jala jiru hunduu mana shii jechaa jiran waan ta'eef wayiifuu mana shii jedhanii haa ta'u rakkoon qabu. Nuti kan abdanneetis dhufne saba kanaa fe'ii saba kanaatis guutuun dirqama keenya. Mufraawalee muhiitii hiikkadhu too mana kee banuun sitti tola taanaan otuma nuti as jirru dhaqii mana kee nuuf banii gara mana keetii dhufnaa jechuudha. Asumaan seentee gabbuutee mana si seentee asumaan natti ergitee uummata dabarsee fi ani irraa beekas dhiiraan dhufa akkas goona yoo mana si deemtes rakkoon tokko hin jiru. Osoo manni tokko hin jiru. Gabbuutee mana si bantee yeroo isin mana si bantee asiin itti ergee ani uummanni karaa kayyee jiru guutuun karaa sitti oguu deemeen ani cufee achiin gas dhiir dhufnaa jechuudha. Hoggaasanillee yoo mana si bantee gasti seeninaan maalii fi. Tiktookiin amma akka seera jijjiiree jira. Yoo amma abbaa manaati kan nufee ta'e giiftii nama bira irratti bu'aan. Isin jara teessaniituma waan qabdanii sappoortii gootan bareedaadha. Mana isin barattee teenyaan taaptaabiif koppilinkii gooneeti achirratti waan dubbannuu fi waan namni godhuu qabu achuma naa godhu. Karaa hundaanuu nuti fadhiin keenya isuma bira dhaabbachuudha. Tokko karaa waldinnu hin jiru. Mufraawal dubbatu. Mufraawal muhiitii hiikkadhume. Ayyee ni dhagama sagaleen kiyya. Ayyee rakkoon qabu isinii bana mana ni bana. Inshaallah waan nu jettan hundaa achirratti mari'anna. Ani dhugaa dubbachuuf koomentii baay'ee argaa ture dubbisallee jira. Namni tokko tokko maali gabbaateen dalagattu maali jedhee an gabba'ee uummata kiyya wanti beekuu qabdani. Ani gadi ba'ee wanta takkas hin dubbanne garuu uummanni kun waan na jaalatuuf jecha sappoortii godhuu qabnaa yookiin geema isiit irratti mari'annaa jedhanii seenan malee ani fayyaa qaba nama fayyaa qabu alhamdulillah dalagataallee dalagatuu dhabus nama ilmoo kiyya guddifataa jiru. Wanti isin beekuu qabdani ani rakkadha jedhee hin dubbanne uummata warra koomantiitiif jedhaa jira. Nama tokko tokko as jala deemee waa baay'ee haasaa jira argaa jirra. Foto deebisuu baatte gaariidha. Dhageessee laaluun si jechaa jiru mufraan kana deebii hin kennu sirraa eegan maaliif seete? Akkuma nuti siquu qabnu kana namni immoo waan ta'e sana asirratti deeggaru baay'eetu jira waan ta'eef kana deebii sirraan eegamu waan ta'eef warra fashaleessu barbaaduutu jira. Akkuma nuti akkasii milkaa'u barbaannu namni immoo akkasii milkoofne barbaadu waan jiruuf saniif deebiin kenninati waan hundaaf bar deebii kenna hin deemani. Kaan jalaa calisaa kaan immoo tuffachaa kaan ka'aa baaseef kanaaf amma deebiin kenninati deebii kennuu sirraan eegamu jalqaba dubbanneerraa na gargaara naa kennaa rakkadhee jira waan jetteen qabu nutu kaka'umsa keenyaan jennee jira ammas akka haasoftu sirraan barbaannu deebii kamiifuu akka kennitu hin barbaannu. Akkuma rabbi kenna dheeraa dhimma keessatti rabbi wajjin akkuma duraan deemneef kan rabbi bocaan sifatee rabbi mukaa ayyee taatiiti dhaqee mana banaa ayyee nasirratti na eegi mana banidha ayyee. Ayyee deebi mana bani mufraawal. Ergi manni bira jiru guutuun gaafa asirratti achi duwwate ani cufee bahee nuti jalaa koppilinkii godhaa. Ani bara gadi babbayee argeessaa jiraanii. Gaarii jirtu jedhee yaada tattaabbii fi kookolinsi kanatti jabeessa. Ati kana maalii jedhan bakka nuti normaal moo gadi fudhadhu natti si galee. Akka waan addaatti ilaalamu Faayyama galatoomii kabajamtuu siyaa qubna gara dabarsuuf barbaachisa. Dhugaa dubbachuuf taanaan namni baay'een sirraa waa baay'ee. Sanuu xaraafiyaan qabatte. Kana gargaaru
akkana godhuu barbaanna isa jettu saniif yaanni bareedaa waan ansiin jedhe sannaf fakkaata namni keenna beeta ammumayyuu wacuu jalqaban lafumaayyuu ka'ani ummata keenna kan gingilcha beetaa keessattuu ummata gara keennaa kana bismillaahi irrahmaani irrahiimi anammoo osoo isii ta'e wallaahi sila anatu beeka akkam akka godhu waan fedhan bikoos waan fedhanillee yoo haasa'anillee an nama dhimma qabuu miti isiin nama akkasiitii miti nama uudu ofii eeggatu wayiiti wallaahi ani umma firoo tana hedduu dinqisiifadha jechummaan takka akka irra bu'u nama barbaadu miti anamma carraa akkana osoo argadde yaa oromo allahu akbar maa waan fedhan hin jettanii inna akkasii nama akkanaa kana hubadha kanaafi ummata naa hubatu warri akkamitti nu diddii jettani naa hubadha harraani jechuun nama maqaa kiyya seeggatu fayyaa qaba osoo fayyaa qabdu garuu wallaan kana maa kennurra ummi firuu dhaggeeffadhu ani waan tokko sitti himaa ijoolleen biyya arabaa jirtanillee ummi firuu yoo hin gargaarra jettan ani akkaawuntii masii isinii gaafadhee masii irratti erginee waan barbaadda sun mirga kenna ofii kenna jechuu ummi firuu stoop dhaabadhu daabaddo mi firo hin fedu anani waan akka hin jenne hin fedu ani hin barbaadu waan akkana tasuma ta'ee hin barbaadu an yoo dhugaa feete hin fedu waan akkana akkaawuntii namarratti mallaqa erganii akkas hin fedu maalifi nama maqaa keessatti nama maqaa maatii kiyyallee eegu jechuu geemii yoo taate geemii nama hunda taphata normaalidha geemii sanirratti yoo mo'adhee jedhe inshaallah akka gammadan abdii qaba waan ta'eef malee hin fedhan dhufanii yoo taaptaabii naa godhanii dasna jedhaan wallaahi akka waan naa kennaniititti ilaala baqqa hani networking kee jiraate masii ol galche masarat daaba ol galche daabiinsi kaate akkanatti waa diddu kanaan ummanni baalee ta tokko siin geegessina makiinaa siibinna naan jedhanii garana lakkoofsa jaraa fudhadhe garana akkaawuntii bana jedhee ofi achi ummatuma akkaawuntii keessa birrii buusu dhabee dhiise nama goona anuu naman qaba jedhee akkaawuntii na bansiisee ummanni kennee qilleensa wal bartee dha qilleensa kaayiroo kanaa wal bartee suqajaa deemtee sil achuma dinnichaaf shunkurtii bitaami bareedan bartaamshir ummata maa kolfitani waan na godhe beeka gannilleen baddee jirti miyuutirra godhattee taa arti natti fakkaate gaafa guyyaa sagalii jiini kubbayee gaafa guyyaa sagalii geemiisi dhufaatii taaptaabii koppilinkii warroonni giiftii qabdan bira dhaabadha akka nam kan ati aga ammaa tuumaan taphatiin jedha baran bara yoo garee oromoon tun nama taphachiistuuf nama hin taphachiisni waa aga ummanni ummanni kaayiroo kun sadi afur iyyuu deebi'ee geemii taphatee jira geemii nama lamarra deebi'ee araa biru ummanni taphatee arma bichaa sadi sadi deebi'ee taphateetu jira ati maa wayita tokkoon taphatiin wallaahi na ajaa'ibaa baraan ummanni kun sila namni giiftii amma kanarratti kuma lafii dhibbi afurii as jirtan koppilinkii viidiyoolee dallaqisee jira diwiitii godhaa sheerii naa godhaatii galatoomaa ulfaadhaa ashittii gannii hanii hundi keessanuu warroonni asirratti argamtan hundi keessanuu ulfaadhaa isiniin jedha wallaa jaalala naa qabdan argee jira anaa olitti rabbiin isinaa jaalatu wallaahi ummanni barsii jaalataa bismillaa maashaallaa aleechi wallaahi rabbiin sittaa dagatu jaalala gana ga'u kana horachuun nama hin aasiisa anu sitti naaf aara takka takka aasittiin geemii qabdi na jaarsi keessa geemii qaba
kino ashitti amza kallale sijalan najira namni bermiuti gore male jollen injirti ber okay amza na sijala jirani she kan duftani wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ustaz soddan dufani soddan sodda jirani ya facha video dukanna bagane ga nuftan ofu manjar sofiti wali sinjet Cek katang cipa. Masyaallah. Rabbi ratur sis wallahi. Dabale hakennu fam. Mucha kesan daima kesan fidi yu jolle walit terare karasi sujal kabe zamona onna. Jolle. Her firon be Ramzan be ka verman ta de Ramzan be ka ve firon ala tergina fige tida ka Hamza edane. Eh? Tak ada. Terasi lah mesin je dah. Dubbata ni umat. Gani me takka dubbat du. Asyik tila miuti kurate sodak gala ni. Dubbat damale famte ko ana kanat ibesani ber hani induran iyitu arama ko masini gujarati masi dubbat me biyarra ibaretu ha wan madasi jede madam itu masi muti rakasi dubbat Allah ina ga ka wa manjer wan biitu ni tikon koriti halli biyati tikko wal barata jira o manjer yani amma je ala mafde ma bubul tebere ya shitti ti ya mashallah abbi jerami tere ma biya sambiya farange ti barinu fata ma ko sta ti kolfi tanu je ka jirti ya je kamtu atin be to ani wallahi sija garu manni kairo ku wagala ko facun jala tu biya baka jeram ma bi bere dura yu bai sai malti taf illen sesi argite miti bakka bashannana bakka barbaddi barbaddu baya ate barbaddu surrem bate biye suredam argite miti asisti kana inar gine ani amma aga bulti jare kana abaya male ngora dembe ku la si jedan juru ber ka wuti jedan juru ber biye suredam iti abbe na unti ba biya kesana asisti koji woni rakko ta e gana mangal gala na dubbacci su kafteriyan inju maka wita gabban baki bun dogan injuru fagode ara nuti nam zamba ka baye be ka sina demu akami tinjuru be ka fagode garu da ikadi dama guyar makina ka basani bakko ide mu ka bamba ka buna dogan gau ana mo buna na la jaratu ndando ashiti ti ya safara ke sasa 40 ni sani a safara ke sasa akan warafta da ma shiti ni wati safara ke sandem mobar mu safari safara nama kenani baate nam nino nama famousi guddo da fagachu ka bomma tarare ta ejra ka sura si walin kana mal mal ka